Nageenyi keenya bakka jirtanitti isin dhaqqabu kabajamtoota daawwattoota keenya televezyiinii Amaaraa sagantaa afaan Oromoorraa oduulee har'aaf jennee qabannee dhiyaanneerra oduu waliin an fayyaramaa mooti. Sinodoosiin dhaabbataa Ortodoksii Itoophiyaarraa dhibee koronaa ilaalchisuun ibsi kennameera. Yaa'iiwwan amantaa kamiyyuu waqtiiwwan barnootaa amantaa fi waltajjiiwwan gurguddoo akka dhaabbatan murtaa'eera. Gara mana kiristaanaas yeroo seenamuu harka dhiqachuu fi walirraa fagaatanii dhaabbachuun sirni waaqeffannaa akka raawwatamus murtaa'eera. Ayyaanni waggaa kadhannaa fi maayileetiin yaadamanii akka kabajamanis himameera. Mallattoo qufaa kan qaban mana isaanii akka turan kan murtaa'e yoo ta'u, dhimmichi addunyaarraa akka baduu fi abbootiin amantaa qofti keessoo namoonni qurbaanaaf dhufan qofti dabareedhaan gara mana keessoo amantichaatti seenuun walirraa fagaatanii dhaabbachuun kadhannaa geggeessu jedhan jechuunis beeksisaniiru. Namoota vaayirasichaan hubamanii fayyanii fi lammiileen alarraa qoodisi akka irratti hin taasifamne sinodoosiin dhaabbataa kun hubachiisaniiru. Itoophiyaatti tamsa'ina vaayirasii koronaa to'achuu fi ittisuuf mootummaa birrii miliyoona 5 ramaduu isaa ministeerri muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed ibsan. Manneen dhugaatii, manneen shubbisaa galgalaa, manneen shishaa, manneen jimaa hubachiisa ministeera fayyaa fi instituutii fayyaa hawaasaa Itoophiyaa irraa kennamuu irraawwanne irratti qaamotni callisaa tarkaanfii akka fudhatu ibsaniiru. Gabaasa bal'ata arganyeef Maskaram Tasfaa'ee. Vaayirasiin koronaa biyyoota gurguddoo addunyaaf illee qormaata ta'aa jiru biyyoota Afrikaattis ariifannaa olaanaan tamsa'aa argama. Itoophiyaatti vaayirasichi erga uumamee guyyootni 12 kan lakkaa'aman yoo ta'u, mootummaan Itoophiyaas guutumaan guutuutti vaayirasicha to'achuuf tarkaanfilee barbaachisoo ta'an fudhachaa argama. Muummeen ministeeraa Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed itti gaafatamtoota callisaa fi nageenyaa waliin tamsa'ina vaayirasii koronaa irratti mari'ataniiru. Muummeen ministeerichaa akka jedhanitti weerarichi yoo of eeggatan salphaa yoo duubatti harkifatan immoo gatii olaanaa kan nama kaffalchiisu ta'uusaa waliin wal qabate mootummaan hawaasa waliin qindaa'uun hojii dursaa barbaachisoo gochaa akka jiru ibsanii rakkinicha ittisuu fi to'achuufis mootummaan birrii biiliyoona 5 ramaduusaa beeksisaniiru. በሀገር ደረጃ እስካሁን ከውጭ sadarkaa biyyaatti hanga yoona deeggarsa alaa arganne dabalate mootummoonni naannoo kan murteessan ittisa vaayirasii kanaaf kan oolu birrii biiliyoona 5 ol ramadne hojiin hojjetamaa kan jiru yoo ta'u qabeenya dabalataa ramaduun dhukkubichi karaa guutuun hambisuuf akka danda'amu mariin garagaraa fi hojiin qabeenya barbaadu hojjetamaa argama. ውይይቶችና የሀብት ማፈላለግ ስራ እየተሰራ ይገኛል። odeeffannoo waqtaa ministeera fayyaa fi instituutii fayyaa hawaasaa Itoophiyaa irraa kennamu guutumaan guutuutti raawwiirra oolchuu dhabuun hawaasa biratti mul'achuu isaa kan ibsan muummeen ministeerichaa keessumaayyuu mana dhugaatii, mana shubbisaa galgalaa, mana shishaa fi mana caatii yookaan jimaa ajaja hin kabajne irratti qaamotni callisaa tarkaanfii akka fudhatanidha kan ibsan. ከመታጠብ አንጻር ሰፋፊ ስራዎች የተሰሩ ቢሆንም በተሟላ መንገድ ተራርቆ gama dhiqachuutiin hojiileen bal'aa kan hojjetaman ta'us hanga danda'ame walirraa fagaachuun dhukkubichi nama isa tokkorraa gara isa birootti akka hin daddarbine gochuun hojiileen hojjetaman kan hin tuffatamne ta'anis guutuu miti. Naannawa dhaabbilee amantiitti tarkaanfiin ittisuu guutuun akka hin fudhatamne hubachuu dandeenyeerra. Hojii dhaabbilee amantaan hojjetamuun dabalate naannawa manneen dhugaatii, manneen shishaa, manneen caatii yookiin jimaa haalli namoonni itti wal tuttuqan harkaan kan meeshaa wal harkaa fuudhan ta'uu fi of eeggannoon taasifamu gadaanaa ta'uusaa hubachuu dandeenyeerra. Wantoota of eeggannoon ala ta'an naannawa kanatti mul'atan irratti qaamonni callisaa hordoffii taasisaa tarkaanfii kan fudhatan ta'a. የጸጥታ ተቋማት ከዛሬ ጀምሮ ክትትል እያደረጉ እርምጃ የሚወስዱ ይሆናል። deeggarsi baankiin addunyaa taasisee gahaa ta'uu dhabuu isaatiin biyyootni garee 20 fi dhaabbileen mootummoota gamtoomanii rakkoo fayyaa fi diinagdee dhukkubichi Afrikaatti dhaqqabsiisu yaada keessa galchuun deeggarsi doolaara biiliyoona 100 ol akka barbaachisuu fi kana raawwachiisuufis sochiin eegalamuusaa muummeen ministeerichaa dubbataniiru. ወርልድ ባንክ ይህንን ወረርሽኝ ለመከላከል ኢትዮጵያን ጨምሮ ለመላ አፍሪካ ሀገራት ባንኪን አዱኛ weerara kana ittisuuf Itoophiyaa dabalatee biyyoota Afrikaa maraaf maallaqni ramadame gahaa ta'uu dhabusaatiin biyyoonni garee 20 fi dhaabbileen mootummoota gamtoomanii doolaara biiliyoona 100 ol ariifannaan deeggaruu yoo baatan
balaa dinagdee sadarkaa olaanaan miidhuu, hawaasa hiyyeessaa kan miidhuu, walitti dhufeenyi dippiloomaatiikii nu gidduu jiruu fi walitti dhufeenya jaalalaa nu gidduu jiru balaa keessa bu'uu akka danda'u. Kana ittisuuf immoo hojiin isaan irraa eeggamu akka jiru hojiin bal'aa jalqabameera. Deeggarsa Jaakmaan taasifameen booda qaamonni hedduu kana hordofuuf tattaaffii gochaa argamu. Kana qindeessuu fi sassaabuun balaa dhukkubichi sadarkaa Afrikaatti dhaqqabsiisuu danda'u ittisuun barbaachisaa ta'uu isaa ilaaluun danda'ameera. አስፈላጊ መሆኑን ለማየት ተችሏል። Bitootessa 14 bara 2012 irraa eegalee namootni biyya alaa dhufan guyyoota 14f iddoo boqonnaa isaaniif qophaa'e keessatti baasii mataa isaaniitiin akka turan walii galuu isaanii fi lammiileen Itoophiyaa alaa dhufan humna hin qabne immoo kutaa magaalaa hundatti iddoon boqonnaa isaaniif qophaa'aa akka jiru caqasaniiru. አቅም ያላቸውና ወጪ መሸፈን የሚችሉ namoonni humna qabanii fi baasii uwwisuu danda'an hoteelota isaaniif qophaa'e keessatti guyyoota 14f of tursuu akka qaban kan walii gallee yoo ta'u namoota kana tursiisuuf baasii kan gaafatu waan ta'eef lammiileen Itoophiyaa baasii sana uwwisuu hin dandeenye biyya alaatii yeroo dhufan iddoo keessa turuu danda'an kutaa magaalaa hunda keessatti iddoo kanaan dura mana barnootaa sadarkaa lammaffaa ture kaampii fi iddoo jireenyaa qopheessuun qophiin bal'aa taasifamuu isaa beekuun danda'ameera. መሆኑን ለማወቅ ተችሏል። dhibba vaayirasii koronaa ilaalchisuun qajeelchi fayyaa bulchiinsa lammii Oromoo sochii taasisaa jiru ilaalchisuun itti gaafatamaan qajeelchaa obbo Khalid Mustafaa ragaa nu biraan ga'uuf toora bilbilaa keenya irratti argamu. Hello. Akka godinaatti dhibee koronaa waliin walqabatee sochiin taasifamaa jiru maal fakkaata obbo Khalid? Galatooma. Egaa vaayirasiin COVID-19 jedhamu san koronaa biyya Chaayinaatti eegalee addunyaa sodaa addaatiif eegataa ta'e booda akkuma biyyaas akkuma naannoos hojiiwwan hojjetamaa jiran ni beekamu. Haa ta'u malee kan ka'umsa gochuudhaan akka godina keenyattis hojiiwwan maaliif hojjetamuu kan qabu isa jedhu koree humna oloo ittisaaf to'annoo vaayirasii koronaa isa jedhu uumuu dandeenyeerra akka godinaatti bulchaa olaanaadhaan kan deeggaramu jechuudha. Walga'iiwwanii fi tuttuqqaan akka hin jiraanne gochuuf hubannoon kennuu irratti mee hagam hojjetamaa jira? Maal amma istiriin komitee koree humna oloo jechuudha. Inni dhaabbateera bulchaa olaanaan hoogganamaa. Istiriingiin komitee kun haala afuriin komiteewwan afur dhaabbatee jira. Inni tokkoffaan dhiyeessaa fi faayinaansiidhaan wal qabatee kan hoogganu jira. Sabquunnamtii fi hubannoo uumuu irratti hojiiwwan hojjetamus akka hojjechuu danda'uuf haalli mijaa'ee komiteen dhaabbateera. Dhimma nageenyaaf irrattis kan hojjetu dhaabbateera. Inni afuraffaa immoo gaggeessaa waliigalas kan hammate actually kun immoo namoonni dhukkuba kanaan shakkaman adda baasanii fayyaa isaanii eeggachuu fi wantoota barbaachisoo ta'an deeggarsa buufata fayyaa irratti akka argamu kan hojjetu komiteen tokko dhaabbateera jechuudha. Sanii wal qabatee hojiiwwan hojjetaman ni jiru keessumattuu sabquunnamtii fi hubannoo uumuudhaan wal qabatee maaliin daddarbuu danda'a mallattoo isaa fi akkamiin ofirraa ittisuu dandeenya isa jedhu hojiin bal'aan akka godina keenyattis gaggeessaan waliigalaa fi gaggeessonni murteessoo ta'an adda ba'anii hojii kana qofa akka hojjechuu danda'amu xiyyeeffannoo kennamee hojjetamaa jira jechuudha. Keessumattuu gaamee hawaasnis jechuudha vaayirasiin kun gama ammaa ta'uu isaa hubatee wantoota hubannoo kenname kana hojiirra oolchuudhaatti mee akkamiin socho'aa jira akka hawaasa akka godina keessatti jechuudha. Akka godina keenyatti egaa hubannoon uumamaa jira. Hubannoon haala adda addaatiin kan uumamaa jiru. Keessumattuu godinaa jalqabee namoonni bakka tokkotti wal argaman gabaa keessatti ta'uu danda'a magaalaa keessatti ta'uu danda'a gad bu'amees haala miidiyaa barbaachisuun namoonni dhagahuu danda'aniif haga baadiyyaattis haga aanaattis haga gandaattis ba'amee hubannoon bal'aa ta'e akka uumamu hojjetamaa jira.
koreen kuni guyyaa guyyaadhaan yoo wal argate hubannoon akkamiin uumamaa jira, namni maalirra jira, maal dhukkubni shakkiin jiru maal fakkaata, aanooliin akkamiin bulan, akkamiin oolan, gandoonni maalirratti oolan, hojiin maal kan hojjetamaa jiru isa jedhu guyyaa guyyaadhaan yoo wal arganne istiringii koomitiin kuni hin gamaggamaa jechuudha. Daayireekshinis kennaa asirratti jira jechuudha. Keessumattuu dhimmichi yoo uumame gargaarsa yaala argachuuf yaaliin taasifamaa jirus maal fakkaata jechuudha qophiin gama keessanii? Kanaan wal qabatee inni ijoon hojjetame maal inni dhukkubni kun daddarbuun isaa ni beekama, saffisaan daddarba. Dhukkubsatoota biraa wajjin adda ta'ee kan gargaarsa yaala argachuu qabu dhukkubsataan kanaan shakkame yookiin kanaan qabatame. Kanaafuu inni guddaan hojjetame maal inni buufataalee fayyaa jiran keessaa seentarii godhee shakkamtoota yookiin immoo dhukkuba kanaan kan saaxilaman adda ba'anii kan itti yaalaman adda baasuu dandeenyeerra. Akka godina keenya keessatti buufataalee fayyaa 28 jiran keessaa buufataalee fayyaa kan magaalaa Kamisee tajaajila kanaaf qofa akka kennu murtoo kenninee kana gargaarsa kana qofa akka kennu mijeessineerra jechuudha. Kanaan wal qabatee dhiyeenya barbaachisu, meeshaalee barbaachisan, qorichi barbaachisu, ogeessi barbaachisu, qorichi barbaachisu guuttachuudhaan mijeessuudhaan hojjetamaa jira. Kanaan wal qabatee uummanni keenya duukaa deemuu fi obbo Kaliif ragaa dhugeessanii baay'ee isin galateeffannaa galatoomaa. Uumaa miti. Vaayirasii koronaa ittisuu fi to'achuuf xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu qajeelchi fayyaa bulchiinsa sablammii Oromoo beeksise. Vaayirasii koronaa ittisuu fi to'achuuf hawaasaaf hubannoo sadarkaan uumaa argama. Gabaasa waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa sablammichaaf Maskaram Tasfaayee. Vaayirasiin koronaa ka'umsa isaa chaayinaa taasifate biyya keenya Itoophiyaa erga seenee guyyoota 12 lakkoofsiseera. Weerara dhukkuba kanaa ittisuuf immoo akka biyyaattis ta'e akka bulchiinsa sablammii Oromootti koreen dhaabbatee socho'aa argama. Bulchiinsa sablammichaatti koreen bulchaa olaanaa bulchiinsa sablammii Oromootiin hoogganamu hundeeffamee vaayirasii koronaa ittisuu fi to'achuuf hojii eegaleera. Hoogganaan korichaa obbo Ahmed Hasan akka jedhanitti hooggantootni mootummaas ta'e abbootiin amantaa hawaasa isaanii dadammaqsuuf shoora olaanaa taphachuu qabu jedhaniiru. Vaayirasiin koronaa wal tuttuquun jedhees wantoota biroon kan daddarbu ta'uu isaa waliin wal qabate hooggantoota mootummaanis hooggantoota amantaanis hawaasa keenyaaf hubannoon gahaa uumamuu qaba. Vaayirasiin addunyaa raasaa jiru kun gara godina keenyatti osoo hin galin haala itti darbinu uumuuf hojjechuu qabna. Kanaafuu hoogganaan keenya sochii taasifnu hundaan hojii hubannoo uumuu kanaaf xiyyeeffannoo addaa kennuu qaba. ስለዚህ አመራራችን በምናደርጋቸው እንቅስቃሴዎች ሁሉ ይሄንን ግንዛቤ የማስጨበጥ ጉዳይ በጣም ልዩ ትኩረት ማግኘት አለበት። Daldaltoota weerara vaayirasii kana sababeeffachuun du'a lammii isaaniitiin badhaadhuuf hojjetan irrattis hordoffiin olaanaa taasifamuu akka qabu obbo Ahmed Hasan caqasaniiru. ሊመጡ የሚችሉ ጉዳዮች አሉ። ለምሳሌ wantoota sababa kanaan dhufuu danda'an fakkeenyaaf gabaa irratti daballiin gatii akka hin dhufne hordoffii gochuu ni gaafata. Kun itti gaafatamummaa hoogganaa hundaa ta'uu qaba. Wal tuttuqqaa waliin wal qabates nuti harka wal fuudhuu irraa of eegne hawaasni keenyas kana akka dalagu barsiisuu qabna. ማህበረሰባችንም ይሄንን እንዲያደርግ የማስተማር ስራ መሰራት መቻል አለበት። Hojii gaggeessaan hospitaala waliigalaa Kamisee obbo Barhee Gabra Maariyaam gama isaaniitiin tajaajilamtoota dhaabbata fayyaa isaaniitti tajaajilamaniif hubannoo uumaa akka jiran ibsaniiru. Midhaan biyyoota biraarra gahe osoo nurra hin gahin tarkaanfileen fudhataman gaariidha. Ammas bulchiinsi magaalaa Kamisee abbootii qabeenyaa keessummaa simatan waliin mari'achuu qaba. Koree hundeeffameen dabalata magaalotni bulchiinsa sablammichaa abbootii hoteelotaa waliin ta'uun keessummoota magaalota bulchiinsa sablammichaatti keessummeeffaman irratti xiyyeeffannoo kennanii hojjechuu qabu jedhaniiru. በሌሎች ሀገራት ላይ ከደረሰው አንፃር ከፍ ያለን jalqaba hawaasichi tasgabbaa'uu qaba. Hawaasni keenya akka tasgabbaa'u dandeettii dhukkuba ittisuu isaa guddisee akka jiraatu hubannoo uumuu danda'uu qabna jechuun hojjetamuu qaba. Yoo kuni ta'e
balaa kana darbuu dandeenya. ይህ ፈጥኖ ቢደረግ መልካም ይመስለኛል። Dhibee vaayirasii koronaa sababeeffachuun mootummaan federaalaa karaawwan ba'umsaa fi galumsaa gara biyya alaa taasifamu hunduu akka cufaman murtaa'uun isaa ni yaadatama. Magaalaa Baatee immoo yeroo baay'ee karaa godaansi gara Jibuutii fi itti adeemsifamu ta'uun ishee yeroo baay'ee ni ka'a. Karaa kana to'achuuf akka bulchiinsa magaalichaatti hojii hojjetamaa jiru nu biraan ga'uuf kantiibaa magaalaa Baatee obbo Abduu Indiris toora bilbilaa keenya irratti argamu. Hello. Hello. Akkam jirtu? Nagaartu. Mee karaa kana to'achuu irratti akka bulchiinsa magaalaa keessanii jechuudha hojiileen hojjetamaa jiran maal fakkaatu? Egaa akkuma jette inni guddaan karaa Jibuutii hammis mara itahuu baatus Eertiraa wajjin wal qabatee karaa Asabii biyyoota ollaa wajjin kan wal qunnamsiisuudha. Caalaatti egaa Jibuutii irraa namoonni hedduun kan itti galanidha. Hojii kana hojjechuudhaaf duula goonu keessatti qabxiin xiyyeeffannoo keenya isa kanaa wajjin wal qabatee kan jiru qaama ilaallatu wajjinis yaaddoo keenya hubachiisuudhaan godina hanga naannootti qaamni jiru kana hubatee nuhis iddoo filachuu fi kan kana fakkaatan qophii dursaa hojjechuu qabnu hojjanneerra gama naannootiinis kan jiru dafanii hubachuudhaan deebii atattamaa laachaati kan jirani. Egaa hojii kana hordofuudhaaf godinas qaamni ilaallatu gaggeessanii fi ogeessi asitti argame hojii isaa gara eegaluutti kan deemaa jirru jechuudha. Bakka rakkoo kana namoonni qaban adda itti bahan rakkichi jiraannaan gara buufata kamiseetti kan dabarfaman nagahummaan isaanii mirkanaa'e immoo gara deemuu qabanitti akka deeman gochuu hojii kanarra kan jiru. Hamma kan jiru namoota galmee qopheessuudhaan eessaa ka'an hamma kam turan ganda kam galan kan jedhu hanga ammaa kan jiru mataasaa addaan baasaa deemaati kan jiru jechuudha. Karaa seensaatii wajjin wal qabatee kan jiru. Tole egaa namoota gara biyyaa dhufanii magaalaa Baatee galanis gama qorannoo taasisuutiin hojiileen hojjetamaa jiran yoo jiraate. Deemee hojicha eegalaatti kan jirru hanga ammaatti kan jiru kana yeroo jennu gaalaafii irratti hamma kan jiru gaalaafii irratti qoratamaati kan darbani. Inni keenya miliqee kan isheen karaa adda addaatiin yoo jiraate caalaatti cimsuudha kan qabu hojii inni keenya. Kanaaf hojiin isaa hanga ammaa kan jiru hangis mara cimee kan itti fufe hin turre hanga ammaatti hordoffii godhameen rakkoo kanaa wajjin wal qabatee namni dhukkubsate yookaan vaayirasichaan kan hubame hin jiru jechuudha hanga ammaatti kan jiru. Guyyaa har'aarraa eegalee immoo caalaatti dhimmicha cimsineeti kan deemnu. Isa kanaaf qaama nageenyaa qaama fayyaa qaama isa ilaallatu hunda gurmeessuudhaan akkasuma immoo dhiheessa adda addaa bakka sanitti dhiheessuudhaan hojicha eegalaati kan jirru jechuudha. Tole egaa toora bilbilaa keenyatti argamtanii ragaa bal'aa waan hiraattaniif baay'ee isin galateeffannaa galatoomaa. Gama kiyyaanis galatooma. Naannoo Amaaraatti piroojeektoota raawwatamaa jiran haala qulqullina qabuun hojjetamaa jiraachuu isaa hordoffii cimaa akka taasisan bulchaan olaanaa naannoo Amaaraa obbo Tamasgeen Xurunee ibsan. Waggaa 8 oliif kan harkifatee ture piroojeektiin qindaa'aa misooma sukkaaraa Xaanaa Balas ji'a caamsaa dhufu kaasee yaalii oomishaa akka jalqabuuf tattaaffiin taasifamaa jira jedhameera. Gabaasni Simaachoo Isheetee akka nutti dhiyaata. Piroojeektiin qindaa'aa misooma sukkaaraa Xaanaa Balas bulchiinsa sablammii Awwii Aanaa Jaawwii keessatti kan argamu yoo ta'u
Fedhii piroojeektii sukkaaraa biyyattii guutuuf waggaa 8 dura kan jalqabame piroojeektii guddaadha. Piroojeektichas koorporeeshiniin sibiilota Itoophiyaa Metek kan raawwachiisaa ture yoo ta'u rakkoo xumura dhabuu isaa irraa kan ka'e gara oomishaatti galuu hin dandeenye. Mootummaanis rakkoo kana hubachuun kubbaaniyyaa chaayinaa kan ta'e CMC'tti kontiraata kenneera. Piroojeektiin sukkaarichaas lafa hektaara 75 irratti shonkoraa misoomsuuf warshaalee gurguddoo 3 kan hammatee ture. Haa ta'u malee piroojeektiin sukkaaraa lakkoofsa sadaffaan ijaarsa hin jalqabne. Piroojeektiin sukkaaraa lakkoofsa tokkoffaa bulchaa naannoo Amaaraa obbo Tamasgeen Xurunaa dabalatee aanga'oota olaanoo naannichaa fi abbootiin qabeenyaa daawwataniiru. Hojii geggeessaan piroojeektii qindaa'aa misooma sukkaaraa Xaanaa Balas obbo Hantanee Saggee akka jedhanitti piroojeektiin boqonnaa lamaan hojjetamu kun ji'a caamsaa dhufu yaalii oomishaa jalqabsiisuuf hojjetaa jirra jedhaniiru. ሁለት ፌዝ የሆነው የመጀመሪያ በ50% kallattii lamaan kan ta'e inni jalqabaa dhibbeentaa 50 xumuramnaan yaalii xiqqoo taasisuun osoo shankoorri hin yaratin amma murtaa'ee ni daakna kan jedhudha. Kallattiin lammataa immoo ji'a 14 keessatti akka xumuramuuf kan yaadame. Kanaaf ji'a caamsaa dhufu keessa hojii yaalii ni gaggeeffama jedhamee jira. የሙከራ ስራ ይካሄዳል ተብሎ ነው ያለው። Koorporeeshiniin sibiilota Itoophiyaa Meetek ijaarsicha yeroo dheeraaf lafarraa harkisuu irra darbee kutaalee ijaarsa hin jalqabne jalqabsiisuuf hojiileen jajjabeessoo ta'an mul'ataa jira kan jedhan hojii geggeessichi vaayirasiin koronaa sodaan nutti uumeera jedhaniiru. ብዙ ስራዎች ተስፋ ሰጪ የሆኑ ስራዎች አሉ። Amma hojiin abdii namatti horan jiru. Hojiilee kana dura hin jalqabamne turanis kan jalqabaman jiru. Meeshaaleen kunis biyya alaa irraa dhufuun suphamaa jiru. Warshaan kun ji'a caamsaa keessa jalqabsiisuu sodaa kan nu keessatti uume jiru vaayirasii koronaadha. Meeshaaleen akka galaniif imaanaa galamee ture galuu hin dandeenye. ግን አሁን ሊመጡላቸው አልቻሉም። Bifa haaraatiin kontiraata fudhatee hojjetaa kan jiru kubbaaniyyaan chaayinaa bu'a qabeessa akka ta'uuf deeggarsa ni taasisna jedhan bulchaan olaanaa naannoo Amaaraa obbo Tamasgeen Xurunee. ከዚህ በፊት የባከነ እና የጠፋ እና የወደመ ሀብት kanaan dura qabeenya qisaasa'eef manca'ee qofa osoo hin taane dargaggoonni naannawichaa carraa hojii naaf uumama jedhanii turaniif akka hin raawwatamne agarreerra. Amma wanta kanaan booda jiru ammoo kaampicha gargaaruun bu'aa isaa dhumaa ilaaluun kaka'umsa gaarii nu keessatti uumee waan jiruuf anis gama kootiin hordofuun xumursiisuuf ni hojjedha. እኔም በራሴ ያው ተከታትዬ ለማስጨረስ እንሰራለን ማለት ነው። Piroojeektiin sukkaaraa Xaanaa Balas dabalatee piroojeektoota gurguddoo naannoo Amaaraa keessatti hojjetamaa jiran yeroo qabamee fi qulqullinaan akka hojjetamaniif hordoffiin cimaa akka taasifamus mirkaneessaniiru. የራሳችን ክልል ውስጥ የሚፈጸሙ ፕሮጀክቶች Piroojeektoota naannoo keenya keessatti raawwataman gama tokkoonis ta'ee gama biraan hanqina qulqullinaas ta'ee hanqina yeroo yoo qabaatan fayyadamummaa hawaasaa kan lafarraa harkisan waan ta'eef isaan kana sirraan hordofaa jirra. Hojii keenyan guddaanis isa kana hordofuu fi xumuruu ta'a jechuudha. ዳር ማድረስ ይሆናል ማለት ነው። Piroojeektiin misooma sukkaaraa Xaanaa Balas misooma sukkaaraan birattis lafa hektaara 93 irratti muuzii, maangoo fi burtukaana misoomsaa jira. Mallattoolee vaayirasii koronaa. Ho'ina qaamaa olaanaa. Rakkoo argansuu. Dhukkubbii mataa olaanaa. Dhukkubbii huba qoonqoo. Qufaa gogaa. Dadhabbii. Darbee darbee haxxiffachiisuu. Yeroo muraasaan booda michii sombaaf saaxila. Tamsa'ina vaayirasii koronaa ittisuuf of eeggannoowwan taasifamuu qaban. Harka keenya bishaanii fi saamunaan yeroo yeroon dhiqachuu. Qulqullina harkaaf kan oolan alkooliiwwan fayyadamuu. Harka hin dhiqamneen ija, funyaanii fi afaan keenya tuttuquu dhiisuu. Harka wal fuudhuu dhaabuu. Namoota mallattoon dhukkubichaa irratti mul'aturraa meetira 1 hanga 2tti fagaachuu. Bakkeewwan ciisichaa, barnootaa, konkolaataa fi kan birootti foddaa banuun qilleensi akka seenu gochuu. Sooftiiwwan itti fayyadamne sirnaan gatuu. Bakkeewwan namoonni itti baay'atanirraa of fageessuu. Mallattoon dhukkubichaa yoo isinirratti mul'ate dhaabbata fayyaa naannawa keessanii deemuun hordoffii taasisu. Yeroo isin qufaasisuu fi haxxiffachiisu afaanii fi funyaan keessan ciqilee yookiin sooftiin haguuguu. Odeeffannoowwan vaayirasichaa sirrii ta'an hojiirra oolchuu. Odeeffannoo dabalataaf sarara bilbila bilisaa 8335 fi bilbila idilee 01 18 27 67 96 odeeffannoo kennuu fi fudhachuu ni dandeessu.
Tolega kabajamtoota daawwattoota keenya amma immoo odeeffannoolee karaa toora masaalee keenyaan tibbana ba'anii kan yeroo simbiraan geenyu ta'a. Odeeffannoolee kana simbiraan ga'uudhaaf gaa waa'ee koo Maskaram Tasfaayee as na biratti istiidiyootti argamti. Baga nagaan dhuftee Maskaram. Baga nagaan eegdee fayyeera. Tolega odeeffannoolee qabdu daawwattoota keenya biraan ga'uu dandeessa. Tolega daawwattoota keenya egaa toorri feesbuukii keenya yookaan immoo feesbuukii afaan Oromoo jechuudha tibbana odeeffannoo vaayirasii koronaa ilaalchisee odeeffannoo garaagaraa simbiraan gahaa tureera. Isaan keessa muraasa simbiraaniin gahaa jechuudha. Ammaan kana egaa mootummaan naannoo Amaaraa yeroo ariifannaa fi baay'ee barbaachisu ta'e malee sochiin bakka irraa bakkatti taasifamu daangeffamuu akka qabu mootummaan naannichaa hubachiiseera jechuudha. Egaa naannoo Amaaraatti koomand poostiin vaayirasii koronaa ittisuu akka hundeeffamedha kan himame. Vaayirasii koronaa ittisuuf egaa qabxiileen ibsaa laatamaniiru jechuunis wantootni dhorkamuu qaban yookaan immoo vaayirasicha ittisuuf jalqaba wantootni dalagamuu qaban akka ibsaatti laatamaniiru jechuudha. Isaan keessaa manneen bashannanaa fi dhugaatii, manneen shubbisaa, manneen jimaa akkasumas immoo iddoolee hawaasni itti baay'atu har'a bitootessa 16 bara 2012 irraa eegalee akka guutumaan guututti cufaman himameera yookaan ibsameera jechuudha. Yeroo kanatti gaa walgahii taasisuun kan hin barbaachisne ta'us dirqama walgahiin taasifamuun isaa barbaachisaa yoo ta'e immoo dirqama kutaa tokko keessatti namoota 15 hin caalle qabachuun fageenya meetira tokko ta'etti keessummeessuun akka irra jiraatudha kan ibsame. Yeroo kanatti walgahii taasisuun hin barbaachisu garuu kana eeggachuun immoo namoota 15 hin caalle keessummeessuun yookaan immoo isaan waliin turtii taasisuun ni danda'ama jechuudha. Dhaabbilee hawaasummaa fi diinagdee tajaajilan irratti hiriirri taasifamu fageenyi isaa meetira tokko eegamuu qaba jechuudhaan ibsi inni kaan immoo jechuudha. Sochiin ispoortii daandii irratti taasifamuu fi sochileen ispoortii gamtaan taasifaman dhaabachuu akka qaban ibsi koomaand poostii vaayirasii koronaa ittisuuf hundeeffame kanaan ammatameera jechuudha. Gama biraatiin immoo namoota wal'aanamaniif mana yaalaa garaagaraa keessatti wal'aansaaf namootni seenan namni kunuunsuu tokko ol akka hin taane ciminaan dhorkamuu isaa ibsi kun qabateera. Tajaajiltoonni geejjiba mootummaa fi dhuunfaa tajaajilamaa isaanii hir'isuun akka tajaajilan minibaasonni hanga imaltoota 8 baajaajonni immoo imaltoota 2 qofa qabatanii akka tajaajilan imaltoota gidduutti immoo teessoo tokko sarviisonni mootummaas immoo imaltoota gidduutti teessoo tokko banaa taasisuu akka qabanidha kan ibsi kun qabate jechuudha. Yoo rakkisaa ta'uu dhabe gara gabaatti irra deddeebiin deemuu dhabuun barbaachisaa akka ta'es ibsi kun qabateera. Dhaabbileen amantii fi hordoftoonni amantichaa gara iddoo amantii isaaniitti kan deeman yoo ta'e qajeelfama ministeera fayyaa hubachuu yookaan immoo raawwiirra oolchuun akka irra jiraatus ibsa kanaan hammatameera. Yoo ariifannaa fi baay'ee barbaachisaa ta'e malee sochiin bakka irraa bakkatti taasifamus daangeffamuu akka qabudha kan ibsame. Daballi gatii rakkina kana yookaan immoo vaayirasii koronaa kana sababeeffachuun dabalamaa jirus gantummaa biyyaatti waan lakkaa'amuuf hawaasni daldalaa gatii dabaluu dhaabuun yeroo rakkisaa kanatti itti gaafatamummaa itti dhagahamuu qaba jechuudhaan ibsi kun kan laate jechuudha. Manni maree Maskaram keessumattuu gama kanaan manni maree kun jechuudha gama yeroo ibsaa keessa baasu keessumattuu manneen tokko tajaajila hawaasummaa kennan keessatti jechuudha daballi meeshaalee irratti agarsiisan irratti adabbii tokko siga akka fudhatudha kan inni gama kanaan akka gama samsamuutti akka deemu jechuudha kan inni ibsee. Egaa gahee qabeessotni daldaltoota hordofan yookaan immoo daldaltoota hojii isaanii ilaalan ni jiraatu. Innis jalqabameera asirratti hin ibsamneef malee daldaltoota garaagaraa irratti daballi gatii kana ilaalchisee hordoffii taasisanii waajirri yookaan biiroon daldalaa jechuudha tarkaanfii garaagaraa tarkaanfachaati kan jiru irratti fudhachaati kan jiru. Egaa manni maree bulchiinsa naannoo Amaaraas vaayirasii koronaa kana ittisuuf ammaan dura birrii miiliyoona 150 ramaduun isaanii yaadatama fayyeera. Egaa naannoon Amaaraatti bilbila sararaa bilisaa 6981 akka itti fayyadamtan ergaa dabarseera jechuudha odeeffannoo kanaan. Egaa odeeffannoo biraatti yeroo ceenimmoo fayyeera naannichatti yookaan naannoo Amaaraatti namootni 9 dhukkuba vaayirasii koronaa yookaan COVID-19 kanaan shakkamanii gara qorannootti deemanii turanii bakka qobaatti bahanii jechuudha.
taa'anii turanii qorannoon isaanii dhufeera yeroo ammaan kana innis naannoo Amaaraatti namoota hanga 8 kana hanga 9 kana qoramanii bilisa ta'uu isaanii mirkanaa'eera jechuudha. Kunis toora Facebook keenya irratti odeeffannoo bahee keessaa isa biraati. Inni biraa immoo egaa bulchiinsa sablammii Oromootti egaa vaayirasii koronaa waliin wal qabatee manneen daldalaa daballii gatii garagaraa agarsiisaatii kan turani. Egaa daballii gatii agarsiisan kana ilaalchisee immoo waajirri daldalaa akka tarkaanfii fudhateedha kan ibsee tarkaanfiin fudhatame. Egaa daballii gatii kan taasisan daldaltoota 20 ta'an irratti bakka itti hojjetan saamsuu isaa beeksiseera jechuudha. Sadarkaa bulchiinsa sablammii Oromootti egaa vaayirasii koronaa waliin wal qabatee oomisha muraasa ta'an irratti daballiin gatii garmalee akka jiru jiraattonni tokko himaniiru yookaan dubbataniiru jechuudha. Egaa magaalichatti akka weerara dhukkuba kana waliin wal qabatee oomisha kan akka shunkurtii adii, zinjibilii, boba'aa, dhugoo, haguuggii afaanii fi kanneen biroo irratti daballiin gatii akka taasifamedha jiraattotni godinichaa yookaan bulchiinsa sablammichaa kan ibsani. Mootummaanis egaa meeshaalee daballii gatiitti mul'ate irratti hordoffii taasisuun to'annaa akka godhu gaafataniiru akka toora feesbuukii keenya irratti himametti jechuudha. Jiraattuun magaalichaa biroos akkasuma addee Aanshaa Said jedhamu isaanis duraan barbarreen kiiloo tokko birrii 150 ture amma irratti 80 hanga 100 akka ta'u taasisaniiru jechuudhaan waajirri daldalaas tarkaanfii itti deeme himuudhaan kan nutti himan jechuudha. Egaa fooyya'insi gatii mul'achaa jira. Tarkaanfii fudhatameen immoo fooyya'insi gatii gaarii dhufaa jira mul'achaatti kan jiru namootni jedhanis yookaan jiraattotni jedhanis ni jiru jechuudha. Itti gaafatamaan waajjira daldalaa fi misooma gabaa bulchiinsa magaalaa Kamisee obbo Muhammad Hussein gama isaaniitiin immoo gabaa tasgabbeessuuf koree hundeessuun gara hojiitti akka galan vaayirasii koronaa kan sababeeffachuun gatiin dabalamee uummatni yookaan hawaasni balaa biraaf akka hin saaxilamne hojjechaa akka jiran ibsuudhaan egaa itti gaafatamaan kun daldaltoota seera dhabeessa ta'an irratti tarkaanfiin fudhatamuu isaa himaniiru. Manneen daldalaa daballii gatii garmalee taasisan 20 ta'an kan saamsaman yoo ta'u manneen daldalaa 18 immoo of eeggannoon laatameeraa fi jechuudhaan hojii itti deeman nutti himaniiru jechuudha. Tole egaa maskaram sa'aatii keenya duukaa deemu jechuudha. Ragaalee biraan keessatti baay'ee galatoomaa. Galatooma. Tole egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduuleen har'aaf qabannee dhiyaannee isaan kana turanii oduulee waliin an fayyara maamoon ture qophiilee keenya afaan waliin turtii gaarii.